Ibaadaan guddoon furdoon jabduun Rabbiin dirqama godhe osoo Nabi Muhammad Makka jiran sallallahu alayhi wasallam as-salaat. Ummu Ayman maqaa filatamaa, maqaa urgaawaa, maqaa tokkocha hiika kumaatama of keessatti qabu. Namni maqaa kana moggaafatee jaarmaya kana seene karafuu hin dandeenye. Dhugaadha, maqaan Aishaa osoo baafanne nutti hin galu. Osuma Aishaan sadarkaa guddoo qabdu intala biyya keenyaati waan taateef. Ummu Ayman wakadhalika Bilaal ibnu Rabaah. Arkaan Islaamaa meeqa? Shani. Kan jalqabaa shahaadaa an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka lammaffaa maali? As-salaat. Ibaadaan hundi osoo Nabi Muhammad lafa jiran, dacherra jiran, osoo isaan gara samiin imalin, gama samii hin deemin Rabbi lafarra dirqama godhe. Illa salaat, salaata qofa. Osoo isaan Makka jiran Qureeshi cinqitee Nabi Muhammadin qabnaan rakkiftee siyaasaa keessatti, ekonomii yookiin biznasa yookiin dinagdee keessatti, waa'ee sooshaalii jireenya ilma namaa keessatti cinqitee tubboo jireenyaa, sarara jireenyaa hunda Nabi Muhammad irraa kuttee labsite. Waggaa 5 Nabi Muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam. Shicbii Shicbii Abi Xaalib bakka jedhamutti marfamee irraan fuunu, ittiin heerumsiifnu, irraan binnu, ittiin gurgurru, hin dubbifnu, jalaa salaama hin qabnu, haga dandeenyetti jiruu isarraa kunna waan jedhu murteessite Quraysh. Cinqaa san dhandhamanii. Duuba Islaamummaa salaanni siif ni'ima, manni utubaan qabne akkamiin abdata. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Makkaan keessa waggaa meeqa turan? Waggaa 13. Madiinaa keessa waggaa 10 fi guyyoota muraasa turanii duniyarraa deeman. Sallu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Afrikatu dhale, Eeshiyatu guddise, dargaggummaan isaa Makkatti, biyyi inni itti qubate Madiinaadha. Gaheen hojii isaa azaana, biiroon hojii isaa minaaraa gubbaa, biyyi inni itti du'e Shaami, gandi inni dhaqe jannata. Allahu akbar. Wanti kamuu mallattoo mataa isaa qaba. Dukkanni osoo hin dhufin dura akka dukkanaahu deemu mallattoo qaba. Lafti osoo bariitee guyyaan gara ifaatti hin jijjiiramin mallattoo jira. Nama beelahe wanni ati beeytuun mallattoodha. Nama aare wanti ati beeytuun mallattoodha. Likulli shay'in alaama. Wanti kamuu mallattoo qaba. Alaamaan qiyaamaallee wayta dhiyaatu, qiyaamaan wayta bu'uudhaaf. Haadha alkawnu al'aziim, addunyaan kun, ardiin kun, ka waggaa kumaatama jiraatee waggaa kumaatama keessa jirru har'a. Gaafa duniyaan kun diigamuuf dhufullee tasan fidu Rabbi rahmatan binaa, rahmata nu godhuudhaaf jecha. Ka qalbiin keenya qophaahuuf jecha. Akka osoo nuti quba hin qabne, osoo nuti ittiin qophoofne balaan guddaan kun nu mudanneef jecha mallattoolee kaa'e. Alaamaan qiyaamaa xixiqqaa keessaa innin jalqabaa innin mul'atee dabre kan jalqabaa dachee kana gubban mudate bi'thatu ahsanu nnaasi, ajmalu nnaasi, akmalu nnaasi, afdalu nnaasi, sayyidu waladi Aadam bi'abii huwa wa ummii Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Abaa Bakri duuka deemee isa faana deemee dhiifama naa godhi yaa Umar, dhiifama naa godhi yaa Umar jedhaan. Umar ibn Khaxxaab laa yaltafitu ilayhi, cimil'atee hin laalle Abaa Bakriin. Abaa Bakrii irraa nafni hanga mana Umar ibn Khaxxaab gahutti. Umar dakhala baytahu wa aghlaqa albaaba fi wajhi Abaa Bakr. Mana ol seenee fuula Abaa Bakritti balbala cufee achumatti hafe. Abaa Bakr fala dhabee rifatee osoo aaru dallansuun fuula isaarraa mul'attuu fa'aqbala ilaa sayyidii banii Aadama Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam, gara Nabi Muhammad qajeele. Dallansuu fi jarjararraa Abaa Bakrii gaafa san muddamee uffata isaa Jilbarraa ol saaqataa jarjaraan deemaa Nabi Muhammadiin bira gahee, yaa Rasuulallah, jidduu kiyyaa fi jidduu Umar ibn al-Khattaab wal mormiin muraasni argamee dhiifama gaafadhus inni dhiifama naa gochuu dide yaa Rasuula Rabbi jedhe. Subhaanalladhi asraa jechuun ka adeemeen deemsa halkanii. Subhaanalladhi asraa bi'abdihi. Abdihi jechuun gabricha. Gabrichi kun immoo Muhammadi. Wanti ما قال سبحان الذي أسرى بخليله أو بحبيبه أو بنبيه أو برسوله، ما قال هذا، بل قال بعبده، لأن محمد صلى الله عليه وسلم هو العبد الكامل.